Qaamoleen uummata ollaa Affaarii fi bulchiinsa sablammii Oromootti gidduutti nageenya boreessuuf hojjetamaa jiran irratti seera kabachiisuuf waliin akka hojjetan ibsame. Naannoo Affaar godina Harii Raasuu fi naannoo Amaaraa bulchiinsi sablammii Oromoo waltajjii nageenya aanaa Dawwee Wadaragetti gaggeessaniiru. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Naannoo Amaaraatti bulchiinsi sablammii Oromoo fi naannoo Affaar godinni Harii Raasuu waltajjii dhimma nageenyaa ilaallatu gaggeessaniiru. Waltajjicha irratti abbootiin gadaa fi abbootiin amantaa uummanni lamaan yeroo baay'eef waliinummaadhaan kan jiraatan ta'uu ibsanii kana fufsiisuu qabna jedhan. Aanaa kanarratti argamne bakka kana gahuun keenya garee fuula duraadhaa uummata lamaaniif ta'ee gaggeessota amma jiraniif kuni. Wanti haarawaa lafa kaa'aa jedheeti kan hin yaadu gara fuula duraatiif mishaa tahaa jedheeti kan hin yaadu wanti rakkoon biyya keenya kana jiru wanti haasofnuu fi waan hojjennutu garaagarummaa qaba. Wanti haasofnu madarakii irratti kan biraa taheeti hojiin kan biraa tahaa san akka hin taane rabbinuu haa toshuunis duwwaatti goona. Kan lafa bu'ee lafarratti hojjetamu rabbi haa taasisu enna. Namni gubu hin kehillee hin gixillanne hee. Gara lammanii irratti wal agarree sossoone. Ni baaru salaama hellee diintaatan ittan geessatu kirra disinan fardiin taa'in jira. Amma akka biyyi keenya hundachuu qulqullaa'ee nagaa ta'uu irratti isaanis hubachiifne waan kanarratti waliin galee deemu qabna. Tohoi kaadullaan akka siin ilhabnam hin ne'a hin kihinanuun hin lega buku siin keenee talloo gahanne hee wala lallee fardii makkeel wala labennoo too'i sarranahaa. Hin kenna mara minnaa hin yaa'in hin mara alkaadulaan akka hin kima caatabee nu mul'u naannoo inni laga bakka haadhi siin ibsa. Amma nuyi immoo isin qofa irratti dhiisoo osoo ta'e nuyi waliin taane uummata kana eeggatee garaa jira kan jiru hubanne uummata kana hawaasa kan hubachiifne warra immoo isaan jalaa deebi'a jennee dides ejjannoo irratti fudhanne bakka dubbatuutti waliin dubbanne waan kana wal gargaaree hojii irra oolchuu qabna. Naannoo Affaaritti bulchaan aanaa Dawwee Wadaragee obbo Mahammad Boddaayyaa uummanni lamaan seenaadhaan kan waliin jiraachaa dhufan akka ta'e eeranii yeroo ammaa gama nageenyaa fi callisaan waliin hojjechuu qabna jedhan. Yahulattaachinim yaa aggoo Arbaach zoonochi innaa warraawochi bagaaraa batsatitaa balimaa siraa laayi. Tagaagizeen bamasiraat ijjila ijji ta'aizeen masiraat yaallibbiin sa'aat ahun silahune yaallibbiin. Sa'aat ahun silahune bagaaraa inni niqum xirreen aqarbaallo. Naannoo Amaaraatti bulchaan aanaa Dawwee Haroo obbo Mahammad Swaabir Haji aanota ollaa lamaan jidduutti nageenya boreessuuf qaamota hojjetan irratti waliin hojii seera kabachiisuu ni hojjenna jedhan. Baacir gizee bagaaraa hunan la Dawwee Haroo immaa ibajjau la Dawwee Wadaragee aibajjim. La hullaachin. Salaazii heennan abbaa gadaawochi. Hagar shimaagilleewwan, haymaanota abbaatoowwan, gosa mariyoowwan, amaroochaachin bagaaraa hunan inshaallah Allah kaagazan hin nagar baachir gizeen fataalan biyyee tasfaallee. Dawwee wada harawaan simataa hin chigir hin fataanu. Yetta sattan halaafinnaa sulaana hundaachinan bagaaraa hunan yaallafawun aallafa kazi bu'aalaa dawweem. Dawwee Wadaragee mi innaanta noo Dawwee Haroo mi innaanta noo saayin Oromoo biheerasaf zoon yennaanta noo Harii Raasuu yeenyaa noo. Bulchaan itti aanaa bulchaa olaanaa duree bulchiin sablammii Oromoo obbo Ahmed Aliin gama isaaniitiin uummanni lamaan waliinummaadhaan jiraachuun akka beekaman eeranii kana fufsiisuuf waliigalteen uumameera jedhan. Godina keenyaa fi naannoo Affaar gidduu kanatti sochiin finxaleeyyii gara garaatiin sochiin hin gaggeeffama. Keessattuu aanota naannaa kana jiran aanaa Dawwee Harawaa, aanaa Dawaa Caffaa akkasuma aanaa Jiinleetii fi aanaa Arxummaa Furseetti daangaa kanarratti aanonni bal'aan argamanii baatii dabalateeti. Gidduu keenyatti diinni nu harkatti seenee yookaan obbolummaa keenya balleessuudhaaf hojii hojjechaa jiru waliin taanee uummata of bukkee hiriirsinee rakkoo kana furuu qabna kan jedhu walumaa galatti rakkoo nageenyaa asis achis mul'atan yeroon rakkoon itti furamuu qabdu hoggansa waliin kan itti dhaabbatamuu qabu yeroon isaati amma kan jedhu ejjennoo waliin akkasii fudhatamee jira. Walumaa galatti obboleewwan naannoo Affaar akkasuma godina Duwwaa Shanii
ana dawe harawa walumatte abooti isaanii akkasuma qaama gosaatiin bakka bu'an sirriitti waliin dubbannee jirra. Fuula duratti hoggansa waliitiin rakkoo keenya kan qolachuu dandeenye ta'uu isaanii waadaa nuuf galani. Ummata Ollaa lamaan jidduutti rakkoo nageenyaa uumuuf qaamota hojjetan irratti waliin hojii seera kabachiisuu hojjechuuf akka walii galamee simaniiru. Nuyis walitti dhufeenya keenya cimsinee rakkoo nageenyaa jidduu keenya deemee mul'ataa jiru kan yeroo seerri kabajamu as jidduutti dhokatu finxaleeyyiin kamiyyuu akka bakka hin qabne kana hubatee hawaasni keenya gaaffii kamiyyuu gaafa qabaatu gaaffii afaan qawweetiin osoo hin taane afaan mariitiin kan hiikkatu ta'uu isaati. Iftoomsaas geenya jirra. Ammas karaa nagaatiin kan dhufu hin qeeballa. Kanaan alatti hawaasa Affaar yookaan uummata Affaar dahoo godhachuudhaan akka jiraachuun hin danda'amne. Finxaleeyyummaan akkuma isaatti balleessaa malee akka misooma hin qabne kan hawaasni keenya marti hubatee kan Affaaris uummata kabajamaa uummata Affaarii fi uummata kabajamaa fi jaallatamaa uummata Oromoodha. Waamicha kanan dabarsu jedduu keenyatti namni dhokote jireenya hawaasa kanaatii fi hojii misoomaa fi nageenya mootummaan hawaasa biraan qaqqabsiisu karaa kamiinuu dura dhaabbachuun akka hin danda'amne akka hubatame akkan waliin dhaabbatanis waamicha kan dhiyeessuun barbaada.